Akkam jirtu viidiyoo keenya har'aan immoo barumsa keenya har'aan kan ilaallu qubee dubbachistuun U sagalee dheeraadhaan yookiin immoo sagalee gabaabaadhaan akkamitti dubbifamu kan jennu ni ilaalla jechuudha. Qubeen dubbifamaa sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa akka qaban ni beekama. Kanaaf dubbachistuun O sagalee gabaabaa akkasii sagalee gabaabaa U tokko yeroo qabaattuu fi sagalee dheeraa immoo U lama yeroo qabaattu akkamitti dubbifamu kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf sirriitti hordofaa har'a qubeen U qubee dubbifamaa wajjin yeroo dhuftu akkamitti akka dubbifamuu dandeessu sagalee dheeraadhaan gabaabaadhaan fakkeenyaadhaan sirriitti ni ilaalla jechuudha. Viidiyoo kana amma dhumaan hordofaa barumsa guddaatti argattu. Kanaaf namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a barumsoota garaagaraa kan argattanii ni ta'a jechuudha. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan jalqaba. Namoonni karaa keessoon barumsa afaan Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas afaan Oromoo herreegaa dabalatee barachuu barbaaddanii viidiyoo kana jala bilbilli keenya jira. Nu bilbiluu dandeessu karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenya ni deemna. Akkuma argitanii asii qubee dubbachistu U'n akkasii asii tokko taatee dhufteetti asii immoo lama taatee dhufteetti. Kanaaf qubee dubbifama wajjin yeroo dhuftu akkamitti dubbifamti? Sagalee gabaabaa jechuun maal jechuudha? Sagalee dheeraa jechuun maal jechuudha? Kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Amma asitti baa wajjin dhuftee asii U tokko asii U lama. Kanaaf asii sagalee U sagalee gabaabaadha. Tokko taanaan sagalee gabaabaadha. U jenna. Lama taanaan immoo sagalee dheeraadha. U kanaaf asitti bu yoo jenne asitti bu jenna. Sirriitti dhaggeeffadhaa garaagarummaa isaanii. Asitti bu jenna bu hin gabaabbata jechuudha. Asii garuu bu ni dheerata. Kanaaf asirra kan jiran hundi isaanii qubee dubbachistu tokko tokko qabu waan ta'eef sagalee gabaabaadha. Gama kanaan kan jiranii immoo sagaleen isaanii dheeraa waan ta'eef yookiin immoo qubee dubbachistu lama lama yeroo ta'an immoo sagalee dheeraa qabu jechuudha gama kanaan warra jiran. Kanaaf asii bu jenna. Asii fakkeenyaaf bu jenna. Asii na. Kanaaf bu na. Buna. Buna jenna jechuudha. Yeroo dheeratu immoo buu hin dheerata miti. Buu saa. Buu saa jenna jechuudha. Buusaa. Asii hoo bu. Asii koo. Bu koo. Kanaaf bukoo. Bukoo bu yeroo jedhu gabaabsiin dubbisaa jechuudha. Asii garuu buu hin jedha. Buu hin dheerata jechuudha. Tuu. Buu tuu. Buutuu. Buutuu jedheen dubbisa. Asii hoo buu. Asii qubee asii sagalee hudhaan jira. Asii dubbachistuun amma kanaas iddoo kanatti sagalee keenya ni dhaabbata jechuudha. Bu jennee dhaabanna. Warra kana immoo a jennee qofaatti dubbisna jechuudha. Kanaaf bu a bu'aa bu'aa jenna jechuudha. Asii bu asii garuu buu jennan dheerata. Fataa buufataa buufataa buufata jenna jechuudha. Qubee dubbachiistuu U'n caa wajjin yeroo dhuftu asitti sagalee gabaabaa qabdi. U asii U asii garuu U jenna. U kanaaf asii cu yoo jenne asitti immoo cuu jenna jechuudha. Cuu kanaaf cuufe yoo jenne asitti cuufe. Asitti immoo cuuphaa jenna jechuudha. Cuuphaa. Asii hoo cuu. Asii buu. Buu hin jabaata. Baan lama yoo ta'u hin jabaata. Cuubbuu jenna jechuudha. Cuubbuu. Asii hoo cuunfaa. Cuunfaa. Cuunfaa dheerata. Cuu yeroo jedhu jechuudha. Asii cuu. Asii immoo faa. Cuufaa. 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 Cuufaa hin jedha. Asii garuu cuun hin dheerata. Cuunfuu. Cuunfuu. Cuu yeroo jedhu hin dheeressaa jechuudha. Cuunfuu jedheen dubbisa. Ittaanee kan jiru immoo
qubee daa wajjin yeroo dhufu asii du yoo jedhu asii immoo duu hin jedha. Duu asii duuraa hin jedha. Asii garuu duula hin dheerata. Duula asii raan irra buta durba asii garuu duu hin dheerata. Duudhaa asii qubee hudhaadha. Du asii du'a hin jedha. Asii garuu duuka jennaa jechuudha. Asii fu asii immoo fu asii fuu jedha. Hin dheerata iddoo kanatti fuu kanaaf fufe jedha. Asii fuula argitanii hin dheerata. Fuula asii furuu argitanii furuu gabaabaadha. Furratti gabaabaadha. Furuu asii garuu hin dheerata. Fuudhuu jedha jechuudha. Asii asii immoo fuutee jedha. Fuutee asii fuutuu argitanii hin dheerata. Fuutuu jedheen dubbisaa jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee gaa. Qubee gaa wajjin yeroo dhufu asii sagalee gabaabaa gu jenna. Asii immoo guu jenna jechuudha. Guu kanaaf asitti guu asii immoo raa hin jabaata. Raan hin jabaata. Gurra hin jedha. Gurra asii immoo guu hin dheerata. Guuruu asii gumee amma guu yeroo jedhu sagalee gabaabaadha. Gumee asii garuu guutuu hin dheerata jechuudha. Asii guu asii buu kanaaf guu asii immoo gubuu yeroo jedhu sagalee gabaabaadha. Gubuu asii yeroo dhufu immoo guuboo sagaleedha. Guuboo sagalee dheeraa qaba jechuudha. Asiin maalidha? Huu hin jedha asitti. Asii garuu huu hin dheerata. Kanaaf asii humna maan irra butaadha? Humna hurratti hin dheeressu sagalee koo humna. Asii garuu huurka hin dheeressa jechuudha. Asii huccuu asii huutuu jedha jechuudha. Asii immoo yoon jedhee asii fuudhuu jedha. Fuudhuu asii huun gabaabaadha. Dhuun garuu dheeraadha. Fuudhuu asii immoo fuu kanaaf huufuu lamaan isaayyuu dheeraadha. Huufuu jedha jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Asii kuu kanaaf sagalee gabaabaadha. Kuu dheeraadha jechuudha. Kuma asii immoo kuusaa jedha jechuudha. Asii immoo asii kufe jedha. Asii immoo dheeraa kuufama. Asii tokkodha miti sagalee gabaabaa jenna. Kutaa jedha. Asii
Fuu sagalee dheeraa. Fame. Kuufame jenna jechuudha. Asii maa fi uu walitti mu jenna. Sagalee gabaabaa mu. Asii immoo sagalee dheeraa muu nan jedha jechuudha. Muu. Kanaaf asii muka. Asii immoo muuzii jedha jechuudha. Muuzii. Kanaaf asii murtii jenna. Asii immoo muudama sagalee dheeraa qaba muu yeroo jedhu. Asii immoo muddee walitti muddee jedha. Asii immoo muummee jedheen dubbisaa jechuudha. Inni itti aanee jiru sagalee naa fi uu walitti aananii yeroo dhufanidha. Naa fi uu walitti aananii yeroo dhufanii asii nu jedha. Asii immoo nuu sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf asii nuyi jedha. Nuyi yoon jedhee asii garuu sagalee ullaamaadha. Sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf nuura. Asiis sagalee dheeraadhamti. Nuufuu. Asitti immoo sagalee maalidha? Gabaabaa. Nu. Asii nuti jenna. Asii nuusii jedha jechuudha. Nuusii jedha. Itti aanee kan jiru maali? Quudha. Asii quu jedha. Quu. Kanaaf asii quba jedha. Asii immoo quubsa. Baan irra butaadha. Quubsaa jedha. Sagalee dheeraadha jechuudha. Asii qubee jedha. Quun sagalee gabaadha. Jedha jechuudha. Qubee. Asii garuu quu sagalee dheeraadha. Jedha waan ta'eef quufuudha. Asii hoo asii immoo guddaa sagalee gabaabaadha. Guddaa. Asii garuu asii quubbaadha isheen kun. Quubsuu dogoggoradha. Een kun baa ta'uu qabdi. Quubsuu ni ta'a jechuudha. Taanee kan jiru qubeen dubbifamaa saa wajjin yeroo dhufu sagalee gabaabaa fi dheeraadhaan ilaalla jechuudha. Kanaaf asii su jenna. Asii immoo suu jenna. Su sagalee gabaabaadha. Su sagalee dheeraa suu jenna jechuudha. Kanaaf suphee jenna. Suphee sagalee gabaabaadha. Asii suuta yeroo jedhu sagalee dheeraa qaba jechuudha. Asii surree yoo jedhu surreen sagalee gabaabaa waan jedhuuf. Asii garuu suuraa yeroo jedhu garuu ni dheerata jechuudha. Suuraa. Asii jedhe. Summii. Asii garuu suuqii tanii suuqii sagalee dheeraadha. Suuqii. Eshi asitti immoo taa fi tu jenna. Asii sagalee gabaabaa yoo jenne sagalee dheeraadhaan immoo jenna jechuudha.
tu jenna sagalee dheeraa tu kanaaf tu turuu jenna asitti fakkeenyaaf turuu asimmoo tuluu jenna jechuudha. Tuluu jechuudha. Asii tufuu yeroo jedhu tu isheen jettu sagalee gabaabaadha. Asimmoo tuutaa yeroo jedhu yeroo sagalee dheeraadha jechuudha. Asii tuuqa. Kanaaf asii tuuqaa jenna. Tuuqaa asii garuu tuullaa yeroo jedhu garuu tuullaa. Kanaaf tuullaa sagalee dheeraa qaba jechuudha. Inni kun immoo uun jalqaba irratti ni dhufti miti. Uun jalqaba irratti yeroo dhuftu akkuma sagalee dubbifamaaf dandeessee dubbifamti jechuudha. Kanaaf yoon jedhee asii garii asii inni lama ta'anii jalqaba irratti dhufanii garuu sagalee dheeressina jenna jechuudha. Asii garuu jenna. Kanaaf asii uruu jedha. Asii garuu uumuu jedheen dubbisaa jechuudha. Asii uraa yoon jedhee asii garuu ummata jenna jechuudha. Asii usa asitti immoo sagalee dheeraa sagalee dheeressina jechuudha. Uumama jedha. Asitti kan jiru immoo xaa fi walitti sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa qabu. Xaa inni kun sagalee gabaabaa xu jenna. Asii xuu jenna sagalee dheeraa xuu jenna jechuudha. Kanaaf asitti xumuruu jedha jechuudha. Xumuruu asitti garuu xuuxuu jedheen dubbisaa jechuudha. Asii xuurii jedha. Asii immoo xuubii jedha jechuudha. Xuubii asii sagalee dheeraa qaba. Xuuxilla jenna. Argitanii asitti xuu inni dheerata jechuudha. Xuuxilla. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Kanaaf qubeen dubbachiistuu irratti kan hundaa'u qubeen sagalee dheeraa fi sagaleen gabaabaan qubeen dubbachiistuu irratti hundaa'a. Yeroo hundumaa qubee kan biraas aasaa ta'u, eessaa ta'u, iisaa ta'u, oosaa ta'u, kana har'a ilaalessaa ta'u sagaleen dheeraa fi sagaleen gabaabaa kan irratti hundaa'a. Sagaleen gabaabaa yeroo ta'u tokkodha. Yookiin immoo dubbachiistuu tokko. Sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo dubbachiistuu lamaanii ta'a jechuudha. Haala kanaan deddeebitanii shaakaluu dandeessu. Kanaa qofaatu hin ta'in viidiyoo kan dubbachiistuu afran isaanii kanaan dura hojjedheen jira. Kanaaf galtanii tokko tokkoon ilaaluu sirriitti barachuu dandeessu niin jedha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaaddanii afaan Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa, herreegaa dabalatee barumsa barbaaddanii nu bukkee barachuu dandeessu. Bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa Imoo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Nu bilbiltanii barumsa keessanii haala gaariin haala sirriin barachuu dandeessu. Barumsi keenya har'a kana fakkaata. Barumsa biroon amma walitti deebinutti nagaan tura.